Ganufte. Baganagaan weddanii dajane. Hayyeega imala seena qabeessa jedhamee baay'ee leellifamee egaa deemtaniiti yookiin taasiftaniiti kan deebitanii jila yeroo sana si wajjin tureeni. Egaa Profeesar Isqeel mee imalli sun maal fakkaata sanarraa haa kaanu? Akka inni fakkaatu anaan akkanatti mul'atetti ummati keenya gammachuu argateera. Gammachuu kana akka inni argatuuf sirna abbaa irree hacuuccaa abbaa irree akka irraa salphatuu fi OMN gumaacha guddaa akka godhetti beekama. Uummannis akka kanatti waan fudhatuu fi akka injifannootti ilaalame natti fakkaata. Akka injifannootti fudhatames nama baay'eetu naannoo eerpoortii ture. Jila OMN kana dubbisuudhaaf hedduu achitti hiriiranii turanii karaa bukkeedhaanis gamanaa gamanis nama baay'eetu ture. Haa ta'u malee dubbiin nageenyaa kun hamma kana waan beekamaa hin turree fi waan amansiisaas waan hin turree fi uummataa wajjin wal arguudhaaf gaafa sana hin argamne. Garuu uummanni keenya uummanni Finfinnees akka kanatti yaa'ee kumaatamaan namni lakkaa'amu yaa'ee jila kana simachuunsaa gammachuu qabutti agarsiisaa. Geeddaramni hammi tokkos jira. Jawaar Mohammed namni shororkeessaadha jedhee himatame. OMN shororkeessaadha jedhee kan himatame biyya sana keessa mootummaadhaan qondaaltota mootummaatiin simatame. Kana duwwaas miti qondaaltonni mootummaa eegumsa barbaachisu gochuudhaan lafa buufata xiyyaaraatiiti lafa jilli kun buufateen gahuudhaa fi waan isaan godhanii geeddaramne akka jiru agarsiisa. Walumaa galatti imalichi imala injifannoo fakkaata. Akkas ta'uu qaba. Akka itti waan fudhatame natti fakkaata. Biyyi keessi waan qomarraati waan buufate waa qomarraa buufatee hamma tokko hafuura fudhachuu waan jalqabe fakkaata. Sababii kanaaf gammachuutu jira. Imala gammachuu sanatti dabalamuus ta'ee mul'achuudhaaf hin danda'a. Sadaffaan immoo hojii jalqabamee jira. Akkuma beektu OMN biyya ambaati kan inni ture. Biyya bakkeetti jiraateeti kan gumaacha gochaa ture. Odeeffannoo biyya keessaa baasuudhaan biyyatti deebisuudhaan beektota adda addaa waamee waan haala yeroo irratti dudubbachiisuudhaan gumaacha inni godhe guddaadha. Amma immoo ergi dubbiin biyya keessaa geeddaramee siyaasni biyya keessaa geeddaramee hooggantooti haaraan biyya keessatti mootummaa irratti ergii dhufaniitiiti. Yegguu duraallee kanatti fakkaatetti OMN dameedhatii biyyatti erge jedhee tana yaadaa ture. Amma garuu achitti akkan hubadhetti waajjirri isaan muummichi biyyatti akka galedha kan natti fakkaatu. Iddoo adda addaatti damee adda addaa biyya sana keessatti damee adda addaa waajjira banatee uummata keenyas uummata kan biraas karaa odeeffannoo dabarsuudhaan tajaajiluudhaaf akka qophaa'edha kan natti mul'atu. Walumaa galatti tokkoffaa injifannoodha. Lammaffaa gammachuu uummataatti dabalamuudha. Sadaffaa immoo boqonnaa haaraa OMN boqonnaa haaraadhaan uummata keenya gargaaruudhaaf biyyatti galuusaa akka kanatti natti mul'ate walumaa galatti. Egaa guyyaa sana laayivii ilaalaa turre galma barkumee jedhamurraa kan darbaa ture. Namoota hedduutu iddoo adda addaatti dhufanii turanii. Keessumaa maanguddoon waggaa yeroo mormii barattootaa sana bahanii barattoota wajjin ba'an faatu keessatti argame. Mee yeroo achi garasitti deemaa turtanii uummanni akkanatti bahaa jettanii haala uummanni akkamitti bahaa jettanii yaaddan akka amma akka mul'ate sanatti. Lammata immoo keessattuu sodaan nageenyaatu ture. Suni yeroo akkasitti deemaa turtan sana sodaan sun ture eddachi geessanii maal argitan? Sodaa kana waa'ee nageenyaa irratti sodaa kana kan qabu uummatuma kanatti ture. Uummatumatu biyyatti galuun kunii
nageenyaadhaaf sodaa uumuudhaaf hin danda'u namootni kanaan dura aangoorra turanii aangoorraa buusuu irratti OMN fi Jawaar Mohaammed gumaacha guddaa waan godhanii fi balleessuudhaa fi gara booddeetti hin deebi'anii sodaan hin jiraataa jedhamee akka social media kana irratti hedduu akka dubbatamaa ture hin beekama. Sababii kanaaf tuun ta'e waan nageenyaatiif tuun ta'e gaafuma sana akkan sitti himayyuu sababii sanaaf tuun ta'ini namni yoo yaa'ee karaan cufamee nama agaagulii godhee gaarii miti jechuurraa kan ka'e Jawaaris himaadha ture namni akka iddoo sana akkan dhufnetti lafa buufata xiyyaaraa namni akkan dhufnetti karaan akkan cufamnetti namni akka hin jeeqamnetti daldalli kan godhatu daldala isaa akka godhatu nagaadhaan lixee akka ba'u karaan akka hin cufamnetti yaadamaadha ture garuu gaa achiiti immoo warri keessa beekanii karaa teka biyyaa waan keessa beekan waan qabanii fi uummatas gar tokkotti godhanii kanaaf uummata wajjinii wal arguudhaaf hin danda'amne sodaan kun jira jedhee ani yaanne yeroo duraayyuu taanaanii hamma tokko balaan yookiis riskiin jira waanuma halla keessatti. Haa ta'u malee hamma kana as bahanii waa gochuudhaaf yaalu jedhee yaadne garuu eegumsa guddaadha godhanii wanti dubbatamaadha ture garuu homtuun taane oduun adda addaa hin odeeffamaa boombiin asitti argameera boombiin achitti argameera hin jedhu garuu akka warri poolisii dubbatanitti yoo hin dhoksan ta'e malee boombiin eessatti iyyuu hin argamne hamaa kan yaadu dhibuudhaaf hin dhiba jedhamee yaadatamu garuu homtuu hin argatamne biyyi hamma tokko warri eegumsa biyyaa keessa jiran warri seera eegsisan poolisiin haa ta'u hojii adda addaa kan hojjetan humnootni adda addaa to'annaa guddaadha kan isaan godhanii booda immoo ittuu laafaa dhufe yoo akka gaafa duraanii miti to'annaan godhamu sun ittuu laafaadha ture dhufe utuu poolisiin saayiranii agarsiisin magaala keessa deemuudhaaf hin danda'ama ture. Firas dubbisuudhaafis uummata keenya kan iddoo adda addaadhaa dhufantu jiru. Manguddoon baay'eetu jira. Manguddoon dargaggoonni baay'ee jira. Qeerroon hedduutu jira kan lafa hoteelaatti illee dhufaa turanii. Namoota warra qooda kana keessatti fudhatanii wajjin wal arguuni hedduu waan nama gammachiisudha. Akkamatti jettu gara jalduutiin natti fakkaata jaartiin tokko namni manguddoo guddaan tokko waamamanii achi iddoo sanatti argamanii turanii anillee karaa kan kootii wal arguudhaaf hin dandeenye nama baay'eetu jira waan agarsiisu qaba wanni kun argitee namoota adda addaas immoo sababii adda addaatiif alaabaa maalii qabattan waan jedhanii fi mormiis kan kaase qaba haa ta'u malee uummanni Oromoo biyya sana keessatti injifannoo argachuu isaatiif hamaa kan yaadus sodaachisuudhaa fi uummanni Oromoo tokko ta'ee yaada gaarii qabaatee ofii isaatii bilisa bahee uummata Itoophiyaatiifis immoo waan gumaacha gochuudhaaf hammam akka inni qophaa'ee jiru waan agarsiisudha. Xinnaa guddaa utuu hin jedhin kan qabsoo kana keessatti qooda fudhatan OMN jalatti hiriiruudhaan akkas jechuun koo immoo naannoo OMN hiriiru duwwaa jechuu koo utuu hin ta'in OMN hojii waan godheef gumaacha waan godheef uummanni gammachuu isaa agarsiisuudhaaf yaa'ee ba'eeti ture lafa buufata xiyyaaraa duwwaatu hin ta'in galma barkumee sanayyuu keessa duwwaatu hin ta'in bakkeensaayyuu karaansaayyuu hamma kana karaatiin jenne alaabaa mormii kana kan alaabaa adda bilisummaa Oromoo kan ture kana lafuma halletti agartaa dhorkaa hin qabu namni akkuma garaasaa baheetii fedhasaa agarsiisuudhaaf yeroo itti danda'u keessa gahuusaa mul'ata ture Dajane. Gaariidha Profeesar namni ammana baay'atu naannoo galma sanaas haa ta'u galma keessatti argamee rakkoo tokko malee rakkinni nageenyaa otoo hin uumamin nagaadhaan xumuramuunsaa namoota hedduutu dinqisiifatanii yaada dabarsaa turani. Mee egaa Profeesar naannoo sana yeroo turtetti maal fa'aa hojjettan akka gamtaattis haa ta'u akka dhuunfaatti maal fa'aa hojjettan? Akkuma beekamu gaafuma achi galle gara sa'a waaree booddee galma barkumee sanatti wal geenyee turre innis immoo OMN biyya keessatti galee
hojii biyyaan baa kanatti jalqabe biyya keessatti jalqabuudhaaf guyyaan sun guyyaatti mul'atu guyyaa ayyaanaati. Ayyaana jechuun waan hojjete sana uummanni gammachuusaa kan inni itti ibsudha. Haa ta'u malee hojii jalqabuusaa ifatti mul'isuudhaa fi sirnaanis banuudhaafitu ture. Achirratti tokkoffaa waan mul'ate suni hammam uummanni keenya qophaa'ee akka jiru geeddarama dhufuudhaaf adeemu kana saffisaan akka inni deemu akka inni barbaadudha kan inni mul'atu. Mootummaa keessaati pireezidaantii Lammaan iddoo sana turanii yeroo haasawaa dheeraadha godhanii. Egaa akkanaa galuutti isaanis immoo carraa qeerroon Oromoo iddoo sana keessatti wal gaheeraa itti dubbachuudhaaf jecha haasawaa dheeraadha godhanii. Jawaaris immoo waan tokko waan agarsiisanitti fakkaata waan yeroo dabareensaa gahee dubbachuudhaaf jedhu waan ittiin hojjetaa ture kompiitara isaas ittiin hojjetaa ture sana ilaa kunoo hamma har'aatti hojjedheera har'a garuu mootummaa Oromiyaattan galchaa yeroo jedhu hojii Oromoodhaaf hojjetu iyyuu sadarkaa tokkorraa sadarkaa kan biraatti darbuusaa waan mul'isu natti fakkaata. Egaa guyyaa sana guyyaa akkuma jedhe guyyaa humni Oromoo irratti mul'atedha. Kutannoon Oromoo irratti mul'atedha. Akkuma nama jedhe immoo mootummaa Oromiyaa irratti hoogganaa kan ta'anii fi Jawaar Mohammed kan kaleessa himatamee shororkeessaadha jedhee himame achirra taa'uunsaa mataansaa iyyuu geeddaramsi guddaan biyya sana keessa dhufee akka jiruuti agarsiisaa. Ana karaa kan kootii hedduudhatti na dhibe. Hammam saffisaan geeddaramsi kun dhufaa akka jiru wareegamni bahe kun dhiigi dhangala'e lafeen itti caccabe kun lafatti hin hafne bu'aadha buusaadha jira. Bu'aan kun karaa saffisa barbaachisuun deemaa jira jechuudhaa fi quuqqaa tokko tokkoon of keessaatii qabaa waan achitti argitu hin ta'in waan iddoo kan biraa irratti argee odeeffannoo arge irratti. So guyyaa jalqabaa sana baniinsumadha. Baniinsa hojii jalqabuusaa waan agarsiisudha kan mul'isu. Akkuma jedhe waan achitti mul'atu immoo tokkoffaa kutannoo uummataati. Lammaffaa geeddaramni hammam akka geeddaramni biyya sana keessa dhufe agarsiisa. Gaafa sanbataa sana kan agarsiise pireezidantii Oromiyaatii fi hojii raawwachiiftuun OMN wal duukaa taa'uun kabajaan ta'anii walharkaa fuudhanii dubbachuun isaanii geeddarama akkamii akka dhufeeti mul'ata ture. Yaa'iin namaas kan inni mul'atu fedhii uummataa kun geeddarama fedhii guddaan akka jirutti mul'isa. Isa booddee boleessaa ginciin dhanne gincitti egaa wanni agarsiisamu barbaade gaafa sana barbaadame waan geeddarama fide kun iddoo sanatti jalqabuu isaati. Gaaffiin uummata Oromoo maal akka ta'e gaaffii lafaarraa akka inni ka'e. Magaalaa xinnoo haa taatu malee magaalli sun magaala sana keessaati jalqabee Oromiyaa hundumaa fudhatee Oromiyaa bira darbee biyya Itoophiyaa hundumaayyuu fudhatee warraaqsi haaraan kun geeddarama barbaachisu fiduudhaaf iddoo sana akka jalqabe mul'isuudhaaf kanarrattis immoo wareegama kan baasan lubbuu kan dhaban yaadachuudhaaf guyyaansaa guyyaatti agayya gaafa jahaa suni akkuma yaadatamu gaafa 2016 magaala 200 keessatti Oromiyaa keessatti hiriirri guddichi guyyaatti ta'ee yaadannoo hiriirichaatii fi yaadannoo wareegamtootaatiif ture iddoo sanaa jalqabuusaa sadaasa 2015 iddoo sanaa jalqabuusaa achii jalqabee akka Oromiyaa hundumaa fudhate mul'isuudhaaf iddoo sanatti wal geenyee matatti dubbannee achittis waan mul'atu waan haaraa waan argeetu jira. Geeddaramni bal'aan biyya sana keessatti dhufus achittis wanti mul'atedha. Itti aanee Amboodha ture. Amboon dhandhee Ambootti istaadiyoomiin guutee jira. Namni walitti waan dubbatu fakkaata. Akkuma gaafa barkumee yeroo Jawaar ka'ee dubbatu qeerroo yoo jedhan jalaa owwaatu. Akkas mitiiree yoo inni jedhe eeyyee jedhuuni. Kun akkasiiree soba mitiidhaan soba jedhuuni akka nama walitti dubbatuuti akka kanaan dura nama wal beekoo deefuu wal argee walitti dubbatu turani. Dargaggoodhaa fi Jawaari akkasitti akka nama haasawaa achii gaditti godhutu hin ta'in walitti dubbataa turan akka nama bukkee taa'ee haasa'u.
kun waanuma anaan na dinqisiisudha ture. Ambootti egaa namni hedduudha ture. Waanuma kanatti godhamee kennaanis kennamee akkuma gaariitti xumurame iddoon suni egaa nama baay'ee waan jiruu fi xinnoos waan nama sodaachisutu jira ture. Namatu baay'eedha. Namatu heddummaate. Akka kanatti hiriiree hin jiru. Magaala keessa yeroo deemtu karaa irratti yoo si arguu barbaadan qeerroon si dhaabu isa booddee eegumsa si godhu marsanii hojii konkolaataa Jawaar keessa jiru marsanii waan kan biraarraa eegu kanadha achitti mul'ate. Itti aanes gudartu jira ture. Gudariinis ani dhaqeen ture achitti hiriira guddaatu ta'e guyyaa sana. So guyyaa sana guutuu akkasuma uummataa wajjin wal arguudhaaf wareegama bahe sana yaadachiisuudhaaf ammayyuu sabboonummaan Oromoo cimaa ta'e akka jiru jala muranii agarsiisuudhaaf gaaffiin Oromoo inni bu'uura ammayyuu deebi'uun akka irra jiru kan ammoo uummanni akka barbaadu agarsiisuudhaaf iddoon kun sadanii yaadachiisuudhaaf guyyaan sun maal akka ta'e yaadachiisuudhaaf qabsoon Oromoo inni waggaa sadan kana keessatti ta'aa ture suni lafanni gahe guyyaan sun guyyaa murteessaa akka ta'e uummata keenyas yaadachiisuuf diinotas yaadachiisuuf kan callumananii karaarra dhaabbatanii ilaalan immoo maaltu akka ta'e uummanni kun hammam tokkummaan isaa cimaa akka ta'e waan gaafate sana gaaffii isaa bu'uuraa sana immoo argachuuf gara booddeetti akka hin deebine mul'achiisuudhaafiti ture. Kun ta'eera jedhee tananii amana karaa kan kooti. Isa booddee ani naannoo Amaaraatti kan hin dhaqee isa gidduutti garuu to'achi hin dhaqin guyyaa tokko gaafa mana oolle manguddootatu dhufe naannoo Hararii naannoo Baaleetii. Inni akka kanatti waan xinnaadha jedhee himuudhaaf hin danda'ani. Manguddootaaf dargaggooti waliin ta'anii dhufanii nama hammatanii fuula kee adda dhungatanii sitti marmanii sitti boo'anii waan isaan godhanii ammayyuu taanaan hamma gaaffiin Oromoon gaafate sun iddoo gahutti abbaa biyyummaa gaafatee jira. Abbaa biyyummaan isaa hamma mirkanaa'utti lafa isaatiif lafti keenya lafee keenya jedhee waan ka'eef inni amma mirkanaa'utti nagaan biyya sana akka bu'utti akka murannoodhaan hojii kanatti itti fuftu si godha. Yeroo baay'ee kan hin balleesse isaanii wajjinidhaan yeroo naannoo sanatti manguddoota iddoo adda addaatii dhufan Jimmarraa, Baaleerraa, Harargeerraa, Arsiirraa qeerroo dhufan kanaa wajjin yeroo baay'ee dabarsee dhumarratti ani karaa kan kootii tokko kan hin dhaqe waan barbaachisaadha jedheeyyuu kan hin hedduutti yaadu naannoo Amaaraatti waan ta'edha. Naannoo Amaaraatti teenyee hoggantoota sana wajjin haasa'uudhaaf carraa tokko argachuu kootiifanii hedduudhaan gammadee hammam naannoon suni geeddarama achi keessa akka jiru geeddarami guddaan akka jiru pirezidantii biyya sanaati wajjin gara galgalaa teenyee haasa'uu irraatii hubannoo guddaadhaan arganne. Gar tokkoon immoo warra dargaggoodhaa wajjin yeroo haasoftu ololli adda addaa uummata kana gargar baasuudhaaf kan adeemu tokko lama kanatti hin jenne hedduutu jira. Geeddarama biyya sana keessaa fiduudhaaf utubuudhaaf tokkummaan uummata kana lamaanii yookiis harka wal qabachuun uummata kana lamaanii murteessaadha. Isa diiguudhaaf, isa balleessuudhaaf diinni immoo hojii inni hojjetu, shira inni hojjetu guddaa akka ta'e waan hin arguu fi kanarratti hojiin akka barbaachisuun hubadhee galee akkasitti natti mul'ata. Walumaa galatti gammachuu guyyaa OMN itti aanee qabsoon kun lafanni jiru wareegamni itti akka bahe yaadachiisuudhaaf gaaffiin Oromoo ammayyuu hundituu akka hin deebine. Sadaffaan geeddarama biyya sana keessa jiru sana akka inshuraansiitti kennuuf tokkummaan uummata kana lamaanii harka wal qabachuun uummata kana lamaanii murteessaa akka ta'e yoo gidduu isaanii waliigalteen hin jirre immoo geeddarama kana gara booddeetti deembisuudhaa fi carraa guddaan warra diinaaf akka jiru akkasitti natti mul'ate hammani keessatti qooda fudhadhetti dajane. Gaariidha Profeesar Isqeel. Mee yuunivarsiitii Finfinnee irrattis argamtee haasaa akka goote argeera. Naannoo Amaaraas egaa erga deemtanii booda gaaffilee kakka'antu jira. Isas gara boodatti mee gaggabaabsinee kan ilaallu ta'a. Galma barkumee sana keessatti keessayyuu Jawaar Mahammadii fi obbo Lammaa Magarsaa yeroo kompiitara walitti kennan yeroo Jawaar kompiitara isaa dabarsee kennu sana
Aktiviizimiin yookiin mormiin aktivistoonni godhan kuni hin dhumee ergaa jedhu dabarsaa kan jedhanii illee falmaa turantu jira. Gara biraanitiin immoo lakkii aktiviizimiin kuni ittuma fufa malee hin dhaabbatu kan jedhu jira. Kanarratti maal jette Profeesar? Aktiviizimiin dhaabbateera taanaani warraaqsi kun dhaabbateera dhumeera du'eera akka jechuuti. Anaa fi aktiviizimiin dajane. Aktiviizimiin namoota warra televezyiinii irratti dubbatan yookiis Facebook irratti waama maxxansan miti. Aktiviizimiin biyya keessa duriyyuu kan ture. Aktivistoota ka jedhani afaan ani jaalladhullee miti kuni garuu sochii kan geggeessan jechuurraa waan ka'e natti fakkaata. Afaan Amaaraatiin haa ta'u afaan Oromootiin garatti kan waan dhabaniif natti fakkaata. Haa ta'u malee aktivistoota warri jedhan kun warra halkanii guyyaa geeddaramsa fiduudhaaf hojii hojjetan gumaacha barbaachisu kan baasan ofii isaanii immoo wareegama adda addaa baasanii wareegama horii isaanii haa ta'u wareegama yeroo isaanii haa ta'u wareegama lubbuu isaanii amma baasuudhaaf warra deemanitu aktivistoota jedheetaniin yaadan namoota warra bakkee jiran duwwaa miti yeroo baay'ee akkasitti kan ilaalamu. Anaaf qeerroon biyya keessa jiru aktivistoota maaliifi geeddaramsa fiduudhaaf kan isaan hojjetaa jiran. Aktiviizimiin kun waa geeddaramsa fiduudhaaf hamma ta'etti aktiviizimiin biyya keessa dhaabbateera jechuun haasaa fudhatama qabu miti namnis kana dhaggeeffachuun irra hin jiru. In dhaabbatu. Aktiviizimiin dhalate kuni dhalooti haaraan kun aktivistii ta'ee kan socho'u akka nama jedhu yaada bal'aadhaan akka nama hiikkadhe aktiviizimii sanatti dhaabbachuudhaaf waan jiru miti. Dhaabbachuunis irra hin jiru. Itti fufuutu irra jira. Maaliif geeddaramni yeroo hundumaayyuu geeddarama fiduun barbaachisaa waan ta'eef. Kan kanaaf hojjetan immoo aktivistoota amma ta'anitti waan dhaabbachuun irra jiru natti hin fakkaatu. Haa ta'u malee waan Jawaar godhe gaafa sanaa biyya hambaa jiraataniiti biyya Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti wal duukaa ta'anii hojjechuudhaaf rakkoon waan ta'eefitti biyya bakkee ta'aniiti aktivistoonni hojjetu. Waan isaan hojjetan immoo uummata biyya keessaa yookiis aktivistoota biyya keessaa wajjin karaan isaan itti wal arguu danda'anii humni mootummaa karaa cabsuudhaaf hin dandeenye odeeffannoo kana daddabarsuu irrattidha kan isaan hojjetaa turanii. Isa fuudhee Jawaar akka muuziyamiitti galu kuni yeroo dheeraadhaaf kan inni irratti hojjedhedha kan yeroo jedhu qabsoon kun sadarkaa tokkorraa sadarkaa haaraatti darbuusaa waan mul'isudha. Sadarkaa isa kamirraa isa kamitti darbe yoo jettee na gaafatte hamma sanatti aktivistoonni mootummaa abbaa irree sana dadhabsiisuudhaaf jilbeenfachiisuudhaafiti odeeffannoo kana information is power isa jedhan kana dhugoomsanii haala teknooloojii yeroo ammaa kana itti dhimma bahanii mootummaa kana dadhabsiisanii kuffisaniiru. Mootummaan abbaa irree biyya Itoophiyaa keessatti yeroon isaa waan darbedha. Yeroon isaa darbeera. Aktivistootuma kana warra biyya keessaatu kana godhe. Amma qabsoon amma jiru qabsoo siyaasaa natti fakkaata. Qabsoon siyaasaa kun immoo karaarra deemtee karaa cufuudhaan mormii adda addaa karaarraa gochuudhaan yookiis lagannaa gabaa hojiirra oolchuudhaan natti hin fakkaatu. Inni yeroon isaa darbe maaliifi mootummaan abbaa irree ergii immoo aangoorraatii bu'e. Amma sadarkaa isa aktivistii amma jedhu karaa cufuu mootummaa abbaa irree kuffisuudhaaf godhamurraatiiti injifannoo barbaachisoon argamsiisuudhaaf beekumsaan wanta hojjetamutti waan darbe natti fakkaata. Waan ati Finfinnee jette Yuunivarsiitii Finfinnee an akkasuman jedha Yuunivarsiitii Finfinnee dhaqnee iddoo sanatti dubbachuudhaa fi barbaachisaa kan ta'e iyyuu kanuma jala muranii agarsiisuudhaaf amma beekumsaan ta'utu irra jira. Tarsiimoo lafa keewwannee qabsoo siyaasaa geggeessuudhaa fi sadarkaa tokko isa aktiviizimii isa karaarraatiiti lafa beekumsaatti dabarreerra. Amma kan barbaachisu kaampeenii siyaasaa sana gochuudha. Qabsoon kun bakka gaheera jechuudhaaf kan danda'amu yoo filannoon godhame duwwaadha. Uummanni Oromoo haa ta'u uummanni Itoophiyaa sagaleensaa yoo dhagahame duwwaadha. Hamma sagaleensaa dhagahamutti bu'aan bu'eera jechuudhaaf hin danda'amu.
muummichi ministeeraa haaraan filatamuun isatu dhumadha jedhee namni yaadu sirrii miti jedhee tan hin yaadan. Geeddaramsi dhufeera. Geeddaramsa fidaniiru. Hojii gurguddaa godhaniiru. Hamma ummatni dubbatutti sagaleensa dhagahamutti mootummaa ummanni filate. Isa mootummaarra jiru haa ta'u, kan biraa haa ta'u, kan filatame hamma aangootti bahutti gaaffiin sila maqaa siidha sun gaaffiin dimokiraasii, gaaffiin dinagdee, gaaffiin haqaa, gaaffiin mirga namoomaa deebi'eera jechuudhaaf hin danda'amu. Kun ta'utu irra jira. Isa gochuudhaaf sadarkaa sanarra jirra. Isa dhugoomsuudhaaf sadarkaa sanarra jirra. Egaan waan barkumee sanarratti ta'e kana agarsiisuudhaaf yoo ta'e dhuguma darbeera. Haa ta'u malee kun waan Jawaar mataa isaatiin godhe ofii isaatiif godhe malee uummata Oromoo hundumaatiif waan godhe natti hin fakkaatu. Hojiin inni kan kootii innani kompiitaratti dhimma bahee qabsoon ani godhaa ture amma raawwateera. Hojii kan biraatti darbaadhaan jira ani karaa kan koo jedhee waan dubbatedha. Inni akka inni nama dhuunfaatti waan inni godhedha malee uummata miliyoonaan lakkaa'amu gochuudhaaf jecha waan godhe natti hin fakkaatu. Garuu sadarkaa tokkorraati sadarkaa tokkotti qabsoon darbuun inni waan meemee qabu miti. Gaariidha gara Baahar Daaritti imaltanii achittis marii gootanii ture. Sanarratti gaafii ciccimoo kaasaa ture warra achi kanarratti waa hedduu naannoo Oromiyaatti waan adeemsifamu akka biraatti ilaalaa waan jiran fakkaata. Gaafii hedduus kaasaniiru. Waa'ee aannolee kaasaa turanii, waa'ee Finfinnee kaasaa turanii, waa'ee federaalizimii kaasaa turanii, waa'ee akka isaan jedhanitti akka gosaattisu akka kaasaa turanii. Deebii sin achirra marii achirraa gootanirraa amma hubannoo argataniiru. Waan hundumaa gaaf tokkoon hin jijjiiramu amma hubannoo argataniiru jetta. Ani akkuma jedhe iddoo sanan ture malee marii sana keessatti qoodan fudhanne. Waan achitti gaaffii ka'e garuu akkuma tamma jettee dhagaheera. Warra qondaaltota biyya geggeessan sana keessaas immoo ergi dhumeetiiti hamma tokko haasofneerra. Rakkoon jira. Wal hubannoo dhabuun jira. Kun immoo tokko kan inni irraa maddu walitti dubbannee hin beennu, wal hubachiisnee hin beennu, akka diinaatti wal ilaalla turre. Keessumaa Oromoodhaa fi Amaarri diina malee walitti kan dubbatu hin turre. Uummanni kun lamaan wal qabatee geeddaramsa fiduudhaa fi waliin hojjechuun akka irra jiru yeroo hin godhamin ture. So jalqaba walitti dubbannee waan hin beennee fi gaaffileen kun ka'uudhaaf hin danda'u. Ka'uun isaanii waan nama sodaachisu miti. Waan itti fufiisa qabaachuun irra jirudha. Lammaffaa immoo garuu isee waan akkasii yaada hundee hin qabne, yaada seenaa keessaati dhugaa hin taane himata yookiis neeratiivii haaraa uumanii uummata kana lamaan gidduutti rakkoo uumuudhaaf kan hojjetan jiru. So walumaa galatti maalirraa madda wanni kun yoo jette tokkoffaa wal dhaalumarraati kan maddudha. Maaliif odeeffannootiin wal geeddaramee hin beennu. Waltajjii dhumti achirratti mariin ta'e sun mataansaa akka kanatti deebisuudhaaf hin ta'u. Namni gaaffii gaafatee nama tokko deebisa yoo ta'e kun marii miti. Mariin namni wajjiniin taa'ee gaaffii yoo si gaafatu deebistee gaaffii sun quubsaa miti yoo ta'e ammas gaaffii gaafatee keessa deddeebi'ee walitti dubbachuutu irra jira. Gaafa sana dubbiin hin ka'in hin jiru. Waan irratti gaaffiin hin gaafatamin hin jiru. Waan Finfinnee haa ta'u, waan aannolee haa ta'u, waan seenaan maal akka ta'e haa ta'u, sirni federaalaa maal akka ta'e haa ta'u, heerri biyyaa sun akkamitti akka geeddaramu kun hundumtuu sa'atii lama keessatti dubbattee waan fixxu miti. Sababii kanaatiif yaadaan mootummaa biyya sanaatiif iyyuu kenne mariin kun itti fufuudha qaba. Karaan itti fufuu qabu immoo akka nama jedhe marii ta'uutu irra jira. Uummata haqinnaatan 30-20 wajjin gadi teessee wal hubachiistee ragaa walii laattee wal hubachiisuu danda'uutu barbaachisa. Namni tokko taa'ee deebii hundumaa deebisa. Namni 50-60 dhibbi immoo taa'ee gaafii gaafata. Kun akka kanatti miti mariin kan hin deemuun irra jiru tokko kana. Lammata immoo waa'ee seenaa yeroo gaafatanii seenaa Itoophiyaa jechuun waa tokkodha. Seenaan garuu
gola golas jira, maatii maatiidhaanis jira, naannoo naannoodhaanis jira, ganda gandaanis jira. Amma gaaffii isaan waa'ee aannolee gaafatan sana barattoota naannoo yookiis dargaggoota naannoo Amaaraa keessa nama 5 yookiis nama 10 nama 20 dargaggoota kana fuudhee mootummaan Amaaraa mootummaa Itoophiyaadhaa wajjin walii galuudhaan Arsiitti ergu. Arsiitti erganii ofii isaanii dhaqanii ilaalanime itti dubbatanii namoota Arsii keessa jiran. Waan aannolee kuni waan yeroo Minilik sun raawwatame kan harki irraa qite kan harmi irraa murame hamma dhiyoo kanaatti namoonni jiru turan gaafa sana waan akkasii kan irratti raawwatan hamma dhiyoo kanaatti jiru amma waggaa 30-40 dura jiru turan ijoolleen isaanii ammayyuu jiru. Sababii kanaatii fi waan yeroo sana ta'e wanta dhugaa hin qabne kana akka ololaatti biyya sana keessa deemsisaa waan jiranii tokkummaan uummata kanaa immoo waliigalteen uummata kanaa barbaachisaa waan ta'eef tokkoffaa marii babal'isanii gochuu. Marii sana yeroo babal'isanii godhan waan hundumaa irratti tun ta'in waan tokko irratti xiyyeeffate fakkeenyaaf waan aannolee irratti xiyyeeffate marii bal'aatu godhamuutu irra jira. Kana malees immoo jila erguudha barbaachisaan jedheetaniin yaade yoo kun ta'e olola diinillee tokkummaa uummata kana lamaanii laaffisuudhaaf godhu hafuudhaaf hin danda'a jedheen yaada. Garuu hubannaa dhabuun baay'eetu jira. Hubannaa dhabuun baay'eetu jira. Naannoo Oromiyaatis gaaffii namni qabu dhaqee ilaaluudhaaf hin danda'a. Kun waanuma godhamuun irra jirudha. Garuu anaan kan natti mul'atutti waan aannolee ta'u, waan Finfinnee ta'u, mariin kun babal'atee yeroon irratti fudhatamee waan godhamuun irra jiru natti fakkaatee natti mul'ate gaafa sana. Gaariidha egaa imala seena qabeessa deebitanii egaa kan warri hafanis jiru si'achi warra deebi'an jechuudha. Imalli kun amma milkaa'e jettaa lammata immoo meegaa imala seena qabeessa kana keessa wanti iddaas deebite illee wanta ati yaadattu kan hin irraanfatamne wanti tokko kan sitti mul'ate maali? Egaa seena qabeessa jechuun egaa qabsoon uummanni Oromoo sadarkaa tokko irraa sadarkaa gara biraatti darbuusaa agarsiisuudhaaf hamma ta'etti seena qabeessadha. Kanarraa kan hafe OMN hojii seena qabeessa hojjeteera biyyatti deebi'etti fufuunsaa innis seena qabeessa jedhamee ilaalama. Amma kanarratti yoo ilaalame yoo kanarratti madaalame milkaa'eera jechuudhaaf hin danda'amu. Gara fuulduraatti garuu maal akka godhatamu gara fuulduraatti waan ta'uudhaaf deemu himuudhaaf waan hin danda'amnee fi hammam akka inni milkaa'u teenyee nama ilaallaa jechuudha. Maaltu sitti yaadatama waan ati jette keessaa waan hedduun natti yaadatamu imimmaan ijoollee qeerrooti. Imimmaan uummata keenyaati. Gammachuu irraa kan ka'e imimmaan buusaniiti haasa'u. TV irratti isin agarree amma as dhufuu keessanii fi jedhanii yeroo isaan dubbatanii onnee isi tuquunsaa hin oolu. Gammachuudha qabu. Gammachuu irraa kan ka'edha. Garuu waan of gootu wal dhaalta. Gaafa ijoollee dhumti kan kaleessa qabsoo gochaa turanii har'a hamma tokkollee hafuura fudhatanii namoota fagootti ilaalanii televezyiinii duwwaa irratti ilaalan qaamaan arganii yeroo itti marmanii imimmaan buusanii kan irraanfachuudhaaf hin dandeessu. Kan natti mul'atu kanadha. Waanuma jiru keessaatiiti kan natti mul'atu kan maanguddooti. Maanguddoo sheekota naannoo Hararii naannoo Baaleetii dhufan Jimmarraa kan dhufan kan wajjin argee wajjin taa'ee yeroo dheeraadhaaf wajjin haasa'uu danda'e. Isatu natti mul'ata. Lammata wanti natti mul'atu Amboodha. Ambootu natti mul'ata. Taa'eetan ilaalaadha ture. Abdii jirus rakkoo jiraachuudhaaf danda'us natti mul'ise iddoon suni. Waan odeeffannoodhaan argee ija koo fuulduratti akka diraamaatti waan mul'atee fi akka diraamaatti iddoo sanatti waan natti mul'atee fi barumsa guddaa waan naa kenneef isatu fuula koo dura jira. Isaan kana lamaan egaa kan ija koo fuulduratti hafanii jiranii keessumaatiitii imimmaan gammachuu uummata kanaa hedduu na gammachiise.
lafan itti dhaladhee miti kan dhufan warrani wajjin taa'ee haasa'e warri imimmaan buusan warri adda si dhungatan maddii si dhungatan sitti marmanii kan sin gadhiifne maal godheetaniin kana godhe jetta isatu fuula koo dura jira yeroo bakka fagoodhaa dhufan Harariitii bahanii Baaleedhaa bahaniitii konkolaataa fudhataniitii dhufanii utuu deebi'anii immoo balaanis kan irra gahe jira. Kanadha kan natti mul'atu waan hundumaa keessaati kan natti mul'atu gammachuu fuula isaanii irra jiru imimmaan gammachuu sanadha kan natti mul'atu gara guddeessa. Gaariidha egaa Profeesar Isqeel mee gara mata duree isa lammataatti darbina. Egaa yeroo ammaa kana keessumayyuu gara bahaa Oromiyaa kanatti rakkina guddaatu jira. Mayyuu mulluqqee keessatti namoota hedduutu dhume. Mee rakkoon kuni gangalatiitum amma ammaatti as geera. Naannoo Finfinnee waan alaala teenyee beeknurra naannoo Finfinnee yeroo turtetti rakkoonumti kuni amma hubatamee ilaalamaa sirriitti jira. Lammata immoo waan amma godhamaa jiru pirezidaantii duraanii liyyuu poolisiidhaan uummata kana ficcisiisaa ture jedhamu iddoo sanaa ka'ee Ahmed Shidee immoo paartii naannoo sana bulchuutti mataa ta'ee pirezidaantii biraa yeroodhaaf muudanii kuni mul'ata egaa abdiin jiru maal fakkaata yeroo achi turtetti wanti irraa hubatte jira. Yoo waan ati na gaafattu waa'ee naannoo Somaalee duwwaa ta'e abdii illee kun naannoo sana yeroo baay'ee tureera. Naannoo sana keessa hariiroo adda addaa uummateeti jira. Humna isaa cimseeti jira ture. Humna isaa karaa inni itti cimsate tokko immoo mootummaa Itoophiyaa keessatti qondaaltota waraana biyyoolessaa keessa humna gurguddaa qabanii wajjin tokkummaa uumeeti. Hariiroo cimaadha uumeeti. Hariiroon kun immoo kan inni irratti hundaa'e bu'aa dinagdeeti qabu. Warri jeneraalonni kun warri qondaaltonni raayyaa ittisa biyyaa kana keessa jiranii gar tokkoon humna guddaadha qabu. Karaa eeguudhaaf hin danda'u. Karaa eeganii garuu waa'ee biyya eeguu utuu hin ta'in kontiroobaandii nagaduudhaan jimaa nagaduudhaan kasala nagaduudhaan waan adda addaa nagaduudhaan bu'aa mataa isaaniitiifi hojjetaa turan yeroo dheeraa. Hariiroon humni inni qabu humna inni biyya keessaa qabu irratti utuu hin ta'in humna waraana buufata sadaffaa jedhan sanatti fakkaata. Yookiis izzii naannoo bahaa kana keessa kan jiran isaanii wajjin tokko ta'uudhaan akkasitti dhagaa kan inni hojjetaa ture. Naannoo sana keessatti nagaduu duwwaatu hin ta'in hojii shororkeessaati kan inni hojjetaa ture. Horii shororkeessummaati kan inni hojjetaa ture. Utuu gara Oromiyaan dhufin waggaa 10 fi Ogaden keessaati nama akka maaliitti shororkeessaa nama ture namichi kun. Dhumarratti immoo gara Oromiyaatti deebise. Gaafa sana hariiroo isaan warra jeneraalota wayyaanee wajjin uuman suni waa'ee biyyaa utuu hin ta'in, waa'ee bulchiisa biyyaa utuu hin ta'in, waa'ee fuulduree biyyaa utuu hin ta'in waan dhuunfaati kan inni ta'e. Dhimma dhuunfaati ta'e. Waraanni biyyaa dhimma dhuunfaa waan geggeessu ta'e. Liyyuu poolisiin dhimma dhuunfaa kan geggeessu ta'e. Sababii kanaatii fi bu'aa mataa isaanii bu'aa yeroon jedhu bu'aa dhuunfaa karaa dinagdee ta'u sana eegsisuudhaaf jecha biyya diiguu irraati illee gara booddeetti kan hin deebine ta'an jarri. Sababii kanaatiif kan isaan uummata keenya iyyuu immoo shororkeessaa turan yeroo dheeraadhaaf. Namichi kun bu'aa duwwaa miti. Nama fayyaa natti hin fakkaatu. Abdii illee kun nama fayyaa natti hin fakkaatu. Nama mataan dhukkuba natti fakkaata. Kanaafi nama bu'aa isaa eegsifachuudhaaf gara booddeetti hin jenne. Bu'aa isaa eegsifachuudhaaf humna jiru hundumaa humna mootummaa itti dhimma bahuudhaaf gara booddeetti kan hin jenne. Nama ofiisaatiiti immoo fayyaa hin qabne ijoollee daa'ima guddaa xinnaa utuu hin jedhin kan ajjeesuuf gara booddee hin jenne humna akkasii qabaate hamma ammaatti turuunsaayyuu waanuma nama ajaa'ibsiisu. Sababii kanaatiif inni achirraatii ka'uun inni aangoo sanarraatii ka'uun
ka'uu duwwaa miti immoo itti gaafatamuudhaaf qopheessuun waan murteessaadha. Yeroo namoonni baay'ee maal jedhu seera maleeti ta'ee jedhu hamma tokko seera malee ta'e jedhanii haasa'uudhaaf hin danda'ama. Garuu gaafa jireenyi namaa lubbuun namaa balaa guddaa fuuldura dhaabbatu seerri mataan isaayyuu akka inni suspended ta'u beekuun barbaachisaadha. Isayyuu hin barbaachisa ture jechuudhaaf hin jedhe. Seera eeguu miti utuu namni dhumu, utuu qabeenyi namaa barbadaa'u, utuu namni guyyaa saafaadhaan qalamu, utuu namni Somaalee hin taane naannoo Somaalee keessaa Jijjigaa keessaati ari'atamu, utuu Oromoo keessa naannoo Oromootti darbee nama naannoo Oromiyaa keessaatiiti buqqaasanii ajjeesanii callumadhanii taa'uun hamma kanayyuu turuunsaa waan nama dhibudha. Amma immoo ka'uunsaa waan gaariidha. Amma kan barbaachisu waan arge keessaatis immoo hojii gurguddaa kana irratti barbaachisu naannoo sana tasgabbeessuudha. Naannoo sana tasgabbeessuuf immoo warra isaa wajjin walitti hidhamee ture. Isaa wajjin walitti qabatanii warra qaban isaanin itti deebisuu miti. Naannoo Somaalee irraa kan dhalatan, Somaalee Itoophiyaa irraa kan dhalatan beekumsas, dandeettis, ga'umsas kan qaban dacha'anii biyya sanatti yaa'aa jiru. Finfinnee keessa kan isaan jiran. Biyya Afrikaa irraa ta'u, Awurooppaa irraa ta'u, Ameerikaa irraa ta'u, Somaalee Itoophiyaa irraa keessaati kan bahan beektota kan jedhaman muuxannoo gurguddaadhaaf beekumsa kan qaban gaarii hojjechuudhaaf, mirga namaa eeguudhaaf, naannoo sana tasgabbeessuuf sagantaa barbaachisaa kan qaban. Naannoo sana duwwaa miti, Oromiyaa duwwaadhaa wajjin miti, achi darbanii Somaaliyaadhaa wajjin, kan Somaaliyaadhaa wajjin tokkummaa uumuudhaan hojii guddaa hojjechuudhaaf kan qophaa'an waan jiranii fi mootummaan Itoophiyaa sun waa ilaaluutu irra jira. Kan inni ilaaluun irra jirus immoo waa'ee seera har'aa akkamittiin eegaa, akkamittiin aangoo koo eeggadhaatuun ta'in biyyi ijaaramuutu irra jira naannoo sana irratti. Amma immoo biyyi kan inni ijaaramu warra durii wajjin walitti dhufeenya kan qaban, qunnamtii warra qabaniin tun ta'in beekumsa haaraa, muuxannoo haaraa warra qabaniin Oromoos beekanii, biyya Itoophiyaas beekanii, beekumsa irratti ijaaranii ammaaf biyya tasgabbeessanii gara fuulduraatti garuu guddina itti fufiinsa qabu hojjechuudhaaf kan jiran namoonni waan jiraniif isaan karaa isaan itti galan barbaaduudha barbaachisa. Amma mootummaarra kan jiranii fi waa tokko kan himuudhaaf barbaadu achirrattis ta'e iddoo gara biraarrattis ta'e dubbiin amma dubbii siyaasaa miti. Aangoo akkamittan oolfadhaa miti. Paartii koo akkamittan eeggadhaa miti. Biyyatu balaan irra gahuudhaaf jira. Biyya balaa sanarraati baraaruudha barbaachisa. Isa immoo warri mootummaarra duwwaa jirtan gochuudhaaf hin dandeessani. Ga'umsa isaas hin qabdanii, nama gahus hin qabdanii, caasaa isaas hin qabdanii. Sababii kanaatiif namoota akka kanaa naannoo Somaalee keessaati biyya hambaa adda addaa irraa dhufanii jiran ofitti qabuun akka barbaachisu, iddoo gara biraatti illee haaromsa akkasii gochuun akka barbaachisu hubachuudha barbaachisaa jedheetan dubbadhaa. Achitti biyya iddoo sanatti namoota haaraatti galchuuta barbaachisa. Namoota gosa Ogaadeen irraa kan dhufan, kan warra ONLF wajjin hojjechuu danda'an, mootummaa Itoophiyaa wajjin kan hojjechuu danda'an, mootummaa Oromiyaatii wajjin hojjechuu kan danda'an, ilaalcha haaraa kan qaban, kabaja dhaloota namaatiif kan qaban namoota akkasii hedduutu jira. Isaantu itti galuutu irra jira. Dubbiin kun waa'ee siyaasaa yoo taate ammayyuu waa'ee siyaasaa yoo taate rakkoon kun furmaata argachuudhaaf hin danda'u. Siyaasa darbuutu irra jira. Obbo Ahmed Shidee itti waamaniiru. Gaarii. Ani waan isa beennee fi kana sana jechuuf hin danda'u. Walitti dhufeenya namicha isa darbee wajjin hin qabu jedheetan aman. Amma garuu naannoon suni haaromsa barbaada. Akkuma Itoophiyaa hundumtuun haaromsa dhugaa akka barbaadu iddoon sun hin barbaada. Kana gochuudhaaf qophaa'aa ta'uutu irra jira mootummaan jedheetan yaada Dajane. Gaariidha egaa Profeesar Isqeel adde bilisummaa biyyoolessa Ogaadeniyaa galee paartiin xixiqqoonis akkasumas maanguddoonni galanii Finfinnee keessatti egaa marii godhaa akka jiranidha kan dhaga'amaa jiru. Mee gara daangaa kanatti Yero baay'ee nu irratti haasa'aa turre kanarratti naannoon daangaa kun xiyyeeffannaa mootummaas haa ta'u kan namoota hedduus dhabeera kana kan jedhu
komiin hin jira. Rakkoon naannoo daangaa kuni xiyyeeffannaa argatee uummanni naannoo sanaa nagaadhaan bahee nagaan akka jiraatu akka galu xiyyeeffannaa akka argatuuf maaltu godhamuutu irra jiraata jetta gama keetiin? Waan nama jedhe irraati fagoo miti inni dajane. Rakkoon iddoo sanaa rakkoon kan ture nama iddoo aangoota irra ture kanaa wajjin hojjechuu hin dandeessu ture. Akkuma nama siin jedhe nama fayyaa miti namichi kun. Nama fayyaa miti. Har'a waa jedhee boru waa jedhudha. Yoo mootummaan Oromiyaa hooggantoonni mootummaa Oromiyaa namicha kana wajjin har'a waa jedhanii boru iddoo sanatti waan argamu miti. Lammaffaa waa'ee biyyaa miti kan inni hojjetaa ture. Xanqeen iddoo sana, dhukkubi iddoo sana kan Oromiyaa irra gahaa ture nama kana tokko. Hundee gara biraan qabu. Amma erga inni ka'eelleen liyyuu poolisiin amma mayyuu mulluqqeetti nama 41 ol baay'inni isaa dabaluu danda'a. Ammanatu dhumee jedhama. Gaaddanni ka'ees wanti kun ittuma fufeeti jira. Amma namichuma sana duwwaatti quba qabuu hin danda'amaan. Ilaa guyyaa tokko ergi ka'eeti darban tokko waan akkasiiti kan jiru. Iddoo sanaan buqqaane waan duraanis jechaa ture isaa wajjin walitti dhufeenya kan hin qabnetu jiraachuutu irra jiraadha kan hin jechaa jiru. Namichi tokko irraatii fuudhamee Jijjigaa jira ta'ee Finfinnee jira ta'ee isaayyuu hin beeku. Inni duwwaan waan irraa fudhee hojiitu jalqaba malee hojiin hin xumuramne. Namoonni isaan lafuma halla jiru. Liyyuu poolisiin isaas mootummaan amma nan geeddaraa jedhee dubbateera. Liyyuu poolisiinis hin jira. Bar liyyuu poolisiin kun waraana dhuunfaati bara. Kan itti qallabamudha. Waan dhabe sana aariyyuu qaba. Waan dhabuudhaa deemu waan beekuuf aariyyuu qaba. Dhukkubi sun iddoo sanaatiiti mataansaa habahu malee dhukkubichi iddoo sanaati hin qaane ammayyuu. Sababii kanaatiif haaromsa lafa jala hiddaan ta'u qabaachuutu irra jira kan hin jedhuufiyyuu. Waan inni ijaare waggaa 10 iddoo sanatti ijaare. Isa duras keessa tureera namichi kuni qabrii dahaariin gaafa ture iddoo adda addaatti bulchiisa ta'ee hojjetaa waan turee fi yeroo dheeraadhaaf waan hidda qabu waan inni achi kaa'ee hiddaan buqqa'ee hin baane. Sababii kanaatii fi legasii inni qabu hundumtuu achiitii bahuutu irra jira. Yoo achiitii bahe namoota nani Somaalee irraati iddoo gara biraadhaa dhufanii televizyiinitti argu isaanii wajjin wal argee jiraadhee rakkoon naannoo sanaa furmaata argachuu danda'a. Har'a muluqqeetti ta'aa jira boris ta'uudhaaf hin danda'a. Sababii maaliifi waan bu'aa dhuunfaa irratti ijaarame sun liyyuu poolisii keessa warri jiran ammallee qabu warri inni ammayyuu biyya bulchiisa sana keessa jiran isaa wajjin warra hojjetaa turan isaan iyyuu jiru bara. Waraana raayyaa biyyoolessaa sana keessa kan jiran ammayyuu jiru buqqa'ee hin dhumne hiddaan buqqa'uutu irra jira. Kanaaf nama tokkotti quba qabuudhaaf miti waan namni sun ijaaretu jira. Liyyuu poolisiin isaatiif ajajama. Liyyuu poolisii isatu qallaba. Namichi kun bulchiisa biyyaa duwwaamani horii meeqa qaba bara. Nagada mataa isaatii hojjete mootummaa biyyoolessaa irratti waa tokkotti nama barbaadu hin turre horii gahaa nama qabudha namichi sun. Bitee kan hojjechiisudha. Armii mercenarii nama qabudha. Liyyuu poolisiin kanadha. Liyyuu poolisiin yoom deeme. Kanaaf obsa qabaachuun irra jira. Garuu xiyyeeffannoo waan ati jetteef hin jedhe. Xiyyeeffannoon isaa waan namichi kun achitti ijaaree hiddaan buqqa'uutu irra jira. Inni immoo waan inni ittiin geeddaramu namoota ilaalcha haaraa qaban, beekumsas qaban, sagantaa ittiin biyya sana tasgabbeessanii biyya gara fuulduraatti bulchan warra qaban itti fiduudha barbaachisa. Kan hin jedhu iyyuu waa'een siyaasaa hafee waa'ee biyya oolchuu akkamitti akka ta'u hojjetamuun irra jiran nan jedhuuf iyyuu sababii kanaaf waan nama tokkotti quba qabuu duwwaa miti kun bara. Waan inni ijaaretu dhukkubanni iddoo sana kaa'etu jira. Haa ta'u malee fayyuu jalqabeera. Hojiinsaa itti fufuudha irra jira. Akkasittiin yoo ta'e waliigalteen hin jiraata waan abdii qabutu natti mul'ata. Namoota warra televizyiinii kana irratti bahanii qaamaan wal agarree yeroo dheeraa kan wajjin haasofne jira. Hojii tokko hojjechuu irrattis waan walii dubbanne jira. Hamma dhukkubi sun iddoo sana keessa jirutti garuu homaa hojjetamuun hin danda'amu garuu waa tokko uummanni keenyas hin irraanfatis namni hin irraanfatin dhukkubi naannoo sanaa isadha. Dhukkubichi mataansaa irraa deemeera. Garuu fayyine qaamni isaa. Inni hojiinsaa hojjetamutu irra jira jedheetanii yaada. Mee gara dhumaatti Profeesar Isqeel gara biyyaa deemtee biyyatti immoo dhaabbileen siyaasaa Oromoo hedduu gara biyyaatti galaniiru.
carraa argattee achitti yoo isaa argites ta'ee mee edda biyyatti galanii sagaleen isaanii dhaga'amuu akka yeroo biyyatti galuudhaaf fi yaadamee sana miti qabatamaan hojii hojjetamaa hin jirre kan jedhanillee qeeqantu jira. Mee lammata namoonni biyya keessas maal jedhu dhimma kana dhaabbileen siyaasaa Oromoos maal hojjetaa jiru gara fuulduraatti immoo maal ta'uu qaba duraanis dhimma kana hordofaa jirta biyya keessas immoo amma turtetti waan hubatteerra maal godhuutu dhaabbileen siyaasaa Oromoo irraa maaltu eegama? Gaariidha. Gaaffii murteessaadha. Gaaffii bu'uuraati kun. Waan amma irra geenye. Silas yeroo ati gaaffii waa'ee yeroo na gaafatte kan hin jedhee qabsoon sadarkaa tokkorraa tokkotti darbeera gaafan jedhu waan siyaasaati amma qabsoo siyaasaati kan godhamuun irra jiru. Qabsoo mormii miti. Qabsoo ittiin waa'ee biyya bulchuuti. Gaaffii bu'uuraa Oromoon gaafate deebisuuti. Inni immoo kan inni ta'uu danda'amu qabsoo siyaasaatiin amma. Waan nama gammachiisutu jira tokkoffaan. Waan nama gammachiisu maqaa Oromootiin kan socho'aa turanii dhaabbileen siyaasaa Oromoo biyya alaa kan turan galaadha jiru. Hundumaa keessaatii immoo mootummaan dhiyoo kanaa adda bilisummaa Oromoo asmaraa jiru wajjin waliigaltee godhanii jilli isaanii har'a biyyatti galuu isaanii argeera. Kunis waan murteessaadha. Kuni waan nama gammachiisu. Adda bilisummaa Oromoo yookiis adda bilisummaa Oromoo irraatii fofolloqanii dhaaba adda addaa warri dhaaban biyyatti galuun isaanii nama gammachiisa tokko. Lammata sochiis godhaa jiru. Sochiis godhaa jiru. Jeneraal Kamaal Galchuun waan nama abdachiisu hojjetaa jira. Sadan isaanii dhaabbilee sadii walitti dhufuun isaanis jalqabbii gaariidha. Walitti dhufanii waliin hojjechuudhaaf walii galtee gochuun isaanii barbaachisaadha. Tokkummaadhaaf waan tolu waan fakkaatus immoo hojjetaadha jiru. Kanaaf sochii jalqabuun isaanii uummata wajjin wal dubbisuun isaanii waan nama gammachiisu ta'ee fudhatamuudha qaba. Isaan malees warri biyyatti galan sochii adda addaa godhaadha jiru, qophaa'aadha jiru. Adda bilisummaa Oromoo tokkoome warri jedhamanis iddoo adda addaatti socho'aadha jiru. Isaan keessaatii nama lamaan tokko argee itti dubbadheera. Biyya keessatti ijaaruudha qabuudha. Warri akka biyya alaatii galan kuni of ijaaruudha qabu. Of ijaaruu duwwaa miti harka wal qabachuu baruudha qabu. Haa ta'u malee sochii waan jalqabanii jiraniif waan hin yaadatamin ari'atamanii biyya alaa keessatti dadhabanii kan turan maqaadhaan malee hojii gurguddaa hojjetu jedhamee kan hin yaadamne galanii hojii jalqabaniiru kun akka carraatti ilaalamuutu irra jira. Sochii jalqabuun isaanii biyyatti galuun isaanii waan nama gammachiisu ta'ee fudhatamuudha qaba. Namni maal jedhaa waan ati jetteefi namni waa tokkittiidha kan inni jechaa jiru. Waan bakkee kanas dhagahaa turre waan achitti afaan namaarraa dhagaye akkasuma immoo waan namni baattatee yeroo hiriirratti gadi bahu waan akka reklaamii moo waan jedhu baattatee bahurraati yoo ilaalte afaan biyya sana keessa jiru itti dhimma bahaniititi waa tokko gaafataa jiru uummata dhaabbilee siyaasaa geggeessan keessaati. Waa'ee walitti ida'uu sana kanaan dura saasofneerraa madda marisu jedhan sana waan ani arge warra dhaabbilee siyaasaa Oromoo geggeessan 9 ta'u 8 ta'u hunda isaanii walitti ida'anii madda marii sanaan walitti agarsiisaniiti tokko nu ta'a jedhaniiti gaafataadha jiru. Gaaffiin uummata Oromoo dhaabbileen maqaa Oromootiin socho'an hin dhageenye jechuu hin danda'an. Hin dhageenye nu banne jechuudhaaf hin danda'an. Sagalee tokkittiidhaan itti himaa jira uummanni Oromoo. Kun immoo fedhii duwwaadhaaf miti bar. Fedhii tokkummaa waan qabuuf tokkummaan matuma isaatiin waan bu'aa buusu jedhee utuu hin ta'in gara filannootti deemna ergii ta'e paartiidha kan filannootti nama filatamu dhiyeeffachuudhaaf danda'u malee aktivistii miti. Aktivistiin mataa isaatiin akka dhuunfaatti dhaabbachuu danda'a. Garuu biyya bulchuudhaaf hin danda'u. Paartiin siyaasaa hin barbaachisu. Paartiin siyaasaa kan Oromoodhaaf lolaa ture immoo yoo filannootti deema ta'ee filannoo sana mo'ee mootummaa amma jiru irraatiiti mootummaa fudhatee biyya bulchuudhaaf akka danda'utti kan inni gochuudhaaf danda'u jara sana wajjin waan qixxeessa godhu hojjechuudha. Qixxee jechuun koo kan amma mootummaa irra jiranii
paartiin OPDO paartii mootummaarra jiru waan isaan hin qabne hin jiru. Muuxannoo qabu, caasaadha qabu, qabeenya adda addaa qabu. Sababa kanaaf humna guddaadha qabu filannoo keessatti mo'uudhaaf. Hin nagadatu, nagadatanii horii qabu, humna mootummaa qabu, humna mootummaa waan ta'aniif incumbent advantage waan jedhan tokko jiru isas qabu. Isaanii wajjin qixxee ta'ee filannoo gochuudhaa fi dhaabbileen siyaasaa Oromoo walitti dhufanii humna isaanii tokko godhatanii jabaachuun waan uummanni isaan gaafatu jaalala isaati jaalala tokkummaa duwwaa osoo hin ta'in kana malee jabina malee humna jiru walitti fiduudhaan malee waan humna mootummaarra jiru sana paartii mootummaarra jiru wajjin dorgomuudhaaf hin danda'amu. Sababii kanaatiif tokko nuu ta'aa jedheeti gaafataa jira. Tokko ta'uu sanaa fi yoo walitti dabalamanii dhaaba tokkitti ta'uudhaa baatanii dhaaba lama sadii ta'uudhaaf hin danda'u karaan itti walitti dhufan jira. Isas ta'uun barbaadan ta'e immoo filannoon filatamee mootummaa keessatti akka koolishinitti akkamitti akka hojjetan walitti dubbachuun murteessaadha. Yoo kana hin godhan ta'e, yoo dubbii kana hin godhan ta'e waan uummanni jedhu dhaggeeffatanii waan barbaachisaa ta'e sana gochuudhaafis qophii hin qaban taanaan waan Oromoon waggaa 50 qabsoonni qabe wareegamni keessumaati waggaa sanan kana keessatti darbe injifannoon argamuudhaaf jedhu kunis nurkaa bahuudhaaf hin danda'a. Nurkaa bahuudhaaf hin danda'a. Kana hubachuutu qabu jechuudha. Inni sadaffaan maal gochuutu irra jira kan jedhame kanarratti tokko ta'anii mootummaa kana dirqisiisanii seerri geeddaramuun irra jiru. Seeratu geeddaramuutu irra jira. Filannoo haqa qabeessa, filannoo bilisa, filannoo morkiin keessa jiru gochuudhaaf. Kanaafi tokko ta'anii akka nama tokkottis akka dhaabaattis walitti dhufaniiti dirqisiisuutu irra jira mootummaa kana akka inni seera nama gufachiisu kana geeddaruudhaaf akka danda'utti. Waan kana sadantu natti mul'ata waa'ee karaa kana sochiin godhamaa jira gammanne walitti biyyatti galanii jiru sochii jalqabaniiru gammanne haa ta'u malee namni kan ittiin jedhu waan tokkodha. Walitti kottaa, walitti deebi'aa, walitti dubbadhaa, harka wal qabadhaa, tokkummaa uummataa cimsaa. Tokkummaa uummataa cimsaatiifi immoo gaaffii abbaa biyyummaa sana deebisuudhaaf waliin hojjedhaa. Kun gaaffii jirudha. Yoo akkas ta'aniiti uummata keenyaaf waa gochuu danda'u. Yoo kanaa asii injifannoon fuuldura keenya keessa harka keenya geesse nurka jirtu kun doomuudhaaf illee hin dandeessi. Kanadha kan jiru kan natti mul'atu karaa siyaasaa dajan. Hedduu galatoomii Profeesar Isqeel Gabbisaa gaa imala Finfinnee booda yaada nuu kenniteef karaarraa dhufteet hojiitti jalqabdee atu dadhabdee jirta. Kana caalaa sin tursiisu kanaaf immoo qophii gaaddisa raabaadorii irratti bal'inaan kan nu ibsitu ta'a. Har'aaf hedduu galatoomin jedha. Waa'ee dhaabbilee siyaasaa Oromoo immoo gama keenyani isaan walitti finnee maal yaaddu gaaffii Oromoon kaasu kanaa fi deebiin keessan maal kan jedhu gara fuulduraatti isaan walitti finnee mari'achiisuudhaaf yaalii keenya itti fufna. Egaa Profeesar Isqeel Gabbisaa yaada nuu kenniteef hedduu galatoomin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya egaa turtii Profeesar Isqeel Gabbisaa imala Finfinnee booda wajjin goone kanumaan raawwatna. Sin keessumsiisaa kan hin ture Dajanee Guutamaati. Gama teeknikaati immoo Fu'aad Siraaj ture.